bulchiinsa magaalaa Finfinneetti sagantaa shaaraa magariisaa marsaa arfaffaatiin biqiltuuwwan miiliyoona 7 ol dhaabuuf karoorfame kutaalee magaalaa hundatti hojiirra oolaa jira. Qaama kanaa kan ta'e sagantaan biqiltuu dhaabuu kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallittii fi Gullalleetti guyyaa har'aa eegalameera. Sagantaa dhaabbii biqiltuu marsaa arfaffaatiin biqiltoota miiliyoona 1.8 dhaabuuf karoorfamuu kan dubbatan hojii raawwachiistuu olaantuun kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallittii aaddee Habiibaa Siraaj biqiltuulee barana dhaabbatan keessaa irra caalaan biqiltoota haala qilleensaaf mijatoo ta'anii fi diinagdee guddisuuf oolan ta'uu himaniiru. Akka kutaa magaalaa keenyatti waliigala bara kana kutaa magaalaa Finfinnee nuu kenne biqiltuu miiliyoona 1,800,000 dha. Biqiltuu kana dhaabuudhaa fi arra tokko jenneetu kan jalqabne. Biqiltuu kana dhaabuu dura boolla qotuutu ture. Boolli kun parsantii 100 qotamee raawwatee jira. Biqiltuu dhiyeessuu ture, dhiyeessiin biqiltuu raawwatee jira. Guyyaarra kana tokko jenneetu dhaabuu kan jalqabne jechuudha. Guyyaa 10 yeroon caalli keessatti xumuruudhaa fi jechuudha duula kana kan jalqabne. Tokko biqiltuu bosonaaf ta'uudha. Qillee jijjiirama qilleessaa kana kan sirreessuu danda'u biqiltuu bosonaaf ta'u dhaabaa jirra. Lammaffaa biqiltuu nyaataaf ta'u. Naannoo kanatti baay'ee kan tolu appiliin baay'ee tola. Abukaadoon baay'ee tola, loomiin baay'ee tola, haala qilleensaa isiitiin jechuudha. Biqiltuuwwan dinagdeedhaaf ta'an, kanammoo parsantii 30 isa dhaabna. Parsantii 20 immoo biqiltuuwwan miidhaginaaf ta'an, dhaabna. Dhimmoota kana sadireeshoo kana sadaniin kan dhaabaa jirru. Hundi isaanii iyyuu kun iyyuu immoo wal hidhatanii kaanii baayoo siistamii keenya, ikkooloojii keenya eeguudhaaf bifa toluun kan dhaabaa jirru waan ta'eef haala kanaan kan dhaabaa jirru. Hawaasni hundi biqiloota dhaabaman kunuunsuun dhaloota dhufuuf dabarsuun akka barbaachisuu fi tokkoon tokkoon namaa mooraa isaa keessatti biqiltuu dhaabuun gaaddisa argachuu akka qabu hubachiisaniiru. Hawaasni keenya kun tokkoffaa biqiltuu dhaabuu qaba. Iddoo mootummaan itti dhaabu kana iddoo waloo duwwaatu hin taane mana ofii keessaa biqiltuu qabaachuu danda'uutu irra jiraata. Mooraa isaa keessaa industiriin biqiltuu dhaabuu qaba. Namni dhuunfaa yoo xinnaate mooraa isaa keessa gaaddisni jiraachuu danda'uutu irra jiraata. Manneen barnootaa dhaabuu qabu, manneen amantaa dhaabuu qabu. Namni hundumtuu biqiltuu kana yoo dhaabeedha kan kaayyoon biyya keenya hawwisnu kan jedhu kun galma ga'uu kan danda'u tokko biqiltuu akka dhaabanuudha namni hundumtuu jechuudha. Inni lammaffaan immoo biqiltuun dhaabbate kun maallaqa guddaadhaan kan bitamee dhaabamaa jiru. Biqiltuun dhaabbate kun immoo dandamatee waggaa irraatti qabatee akka argu gochuudhaaf kunuunsi biqiltuudhaaf godhamuu danda'utti isa irra jiraata. Saganticha irratti kan argaman morkattoonni paartiilee siyaasaa ilaalcha siyaasaatiin adda addummaan jiraatus misoomaa fi guddina biyyaa irratti adda addummaan osoo hin jiraatiin waloon hojjenna jechuun dubbataniiru. Uummanni keenya wal faana dhufanii asirratti hiriiranii sochii magariisaa uffisuu kana irratti waliin ta'anii hojjechuu irratti hirmaannaa gaarii taasifnee jirra. Dhaabni keenyas kana ga'ee raawwatee jira. Kun waan gaariidha. Uummata keenyaafis nuufis akkanaan itti afufu waa'in magariisa uffisuu kun yaada jedhu qabna. Agar guddaa ilaa minimu liyunate ilaanum kan mangisti gaaraa abiran bagaaraa. Xuruun hin deeggifaalan. Dhimma biyyaa irratti mootummaa waliin adda addummaa hin qabnu wanta gaarii ni deeggarra. Waan bade ammoo ni komanna. Kanneen gocha badaa raawwatan cinaa hin dhaabbannu. Kanneen hojii gaarii hojjetan waliin ni hiriirra. Biyyi keenya takka. Isheen yommuu misoomtu nutis waliin misoomna. Yoo biyyi nagaa taatedha haala kanaan baatee biqiltuu kan dhaabdu. Kanaafuu biqiltuu kana yommuu dhaabnu fayyaan uummataa ni eegama. Nuti ammoo kan barbaannu fayyummaa uummataati. Har'a dhaabamee deemu qofa osoo hin taane gara fuulduraatti achaakaltiin har'a dhaabbate kun boruuf akka nu gargaaru dhaloota ittaanuuf akka dabarfamuuf hojiin guddaan akka irratti hojjetamu achaakaltiin har'a dhaabbate kun qilleensa gaarii akka inni fidu oomisha gaarii akka inni fidu kanaaf kan dhaabame waan ta'eef har'a dhaabnee yeroo bokkaan kun har'allee bokkaan jira yeroo bokkaan immoo dhaabbatee jedhee bishaan usuusuun kunuunsuun dirqama lammii tokko ta'uu akka qabu kun barbaachisaadha jennee itti hamanna nuti. Haaluma walfakkaatuun sagantaa shaaraa magariisaatiin biqiltuulee 1,900 dhaabuuf karoora kan qabate kutaan magaalaa Gullallee paarkii Shaggaritti sagantaa biqiltuu dhaabuu jalqabsiiseera. Misoomni magariisaa gama hundaan biyyattiif faayidaa kan qabu ta'uu kan ibsan hojii raawwachiistuu olaantuun kutaa magaalichaa aaddee Qonjiitti dabala milkaa'ina kanaaf tumsi taasifamaa jira jedhaniiru. Inda kifla katama 900,000 aqqadan ihiin lamaassaakaat noo iyyatanqasaaqasan yaalla noo. Akka kutaa magaalaa keenyaatti biqiltuu 1,900 dhaabuuf karoorfannee jirra. 1,900 karoorfannee socho'aa jirra. Kanaafuu har'a jalqabneerra. Akkaataa karoorfanneen akka deemnuufis karoora sagantaa baasnee jirra. Kanaaf deeggarsaa fi to'annoo ni taasifna. Daldala kaarboneetiinis galii ni argamsiisa. Biqiltuu dhaabuun cinatti tokkummaa uummataa fiduuf faayidaan isaa olaanaadha.